Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Burqaa qaroominaa beekumsaan dagaagu dungoo ol guddinaa hayyoota midhaagu shabaaban barsiisee beekumsaan gahoomsa kaayyoo dhala namaa ifaajee milkeessa. Beekumsi hundeedha barnoonni dirqama quraana khaaliqaa jecha rabbus samaa. Barsiiftan onneerraa kennitanii yeroo takkaayyoon hifannee milkeessuudhaaf kaayyoo. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Dukkana wallaalaa hundeedhaan buqqisu ifaa quraanaatiin addunyaa gabbisu qalamni barreessee jecha akkasiin margu raajii nabii rabbii dachee kamii argu daandii islaamummaa kan miira sassaaqu miira walabummaaf siidaa kufrii haqu mi'eessaa jiruuti barsiisaaf barata booharsaa sammuuti hundumaa hubata. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Ustaaz Fu'aad Kaliil imala ilmii diinii rakkoo farkan kennu hin sobamuu kufriin nama jabaa rabbiin dacheedhaaf gumaache ilma islaamaa abbaan guddisa isaa tolche. Jabaadhatu jabaa dursi tolche maulaan jazaan kan kee guddaa bor aakhiraaf tola. Utubaa gad dhaabii kan hin dabne cabee irkoo namaaf tahii kan hin daaqne dabee. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Dhangaa biyya lamaaf bu'uura kan kaahu laliise waa hundaaf nasiihaan sifaa'u midhaaginni keessaaf alaa kan urgaa'e ifaan dachee guutuuf goobanee hanga'e. Simboo qalbii faa'e dhangaa biyya lachuu tawhida lallabee haqqiitti kan galchu. Dhaddacha haqummaa islaamummaaf tumsu rabbiin uumaa hundaa milkiinsi haa ceesisu. Gammachuun keessa kee hogguyyuu haa dhufu daran deemsi kan kee fuuldura fuufu. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataaf bohaartii hawaasaaf. مركز نور اليقين لفضيلة الشيخ فؤاد كليل urjiiwwan abdii borii baga geessan baga giin. Markaz Nuurul Yaqiin iddoo barnootaa bu'uura beekumsaa lammii tajaajilee hamiilee uummataa.